Hirribni na didetti jaalalli na qabattee yaaddaati. ወይ አንቺ በእናትሽ ኦውን እጅ Amma 1,000,000 galuu keetitti maaltu sitti dhaga'ame maafi? Gammachuu guddaa tokko na dhagahame dhugaa dubbachuudhaaf. Ee miti anuu gammachuu guddaan natti dhaga'ame gammachuu kamiisee ta'e bismaa. Baay'uman gammade. Yaa xayyaara kophaa tiyyatti kireeffachuudhaaf yaadaan jira. Maal ta'u? Keeka xayyaara irratti samii irratti malee lafatti hin muru jeetiin kaayyoo kiyya keessa jira. Maa sumatu kana jeema? Hayi maal jechuu barbaadde TikTok irra taa'ee giseen taap taap jedhu bari yawaasaa masinii kunaa ayi. Laa baga gammaddee bar baguma gammaddee baguma gammanne garuu dhiisi uummanni kun ajandaa hin jirre si go'atu lakki lafumatti kabajadhu. Hayi maal rakkoo qaba haana godhatarree misokkee ajandaa ta'uun anaaf haarawaa miti bara. Niitii lidatii si xiyyaara irratti kabajje sana uumaa akka galtee akka isaan gochaa turan dhiisi lakki. Ayi rakkoon hin jiru. Naaf haarawaa miti ajandaan. Ati koo ajandaa gootummaatiin beekamta kaa. Ani dinnicha affeelama dinnicha affeeleetiin akka keekatti muru deema keekaan jaalladhu osoo. Dinnicha muruu deemta? Goobis. Maali keekuu? እናንተ መልከፈልቱ ኬክ ድንች አማራ ድንች ሰዓት ከነ ኬክ ጫሌ በራ ስት ብዬ ከነቲ Qaaliidha. ኪሎ ተክቲ ብሪ 50 ብር Hin ta'a ee hin ta'a. ላ uummanni kun baay'uma sii gammadu barsi wajjin gammanni ishiin jechaalu. Yaa. Uummata kanaatu uummata kwaalitii qabuun na hordofaa bara. Warra kwaalitii hin qabne azaaba harka kiyyaan tolche keessa naqee hin jira dheengadda. Azaaba harka ofiitiin tolchan maal akka ta'e hin beektaa? Azaabni Ati azaaba ni qabda bara azaaba ifii keetii tolfatte. Maalidha azaabni humtu? Bilookii gaa azaabni block goota jechuu. Fuutee ajjeessati block gootee. Ofuma jala ajjeessa jechuudha. Nama sadii milookii jira dhugaa rabbii tiiktookuma kanarrattu. Nama sadii bicha. Anna istiin nama 50 ta'an nama 40 30 ni ta'a kan bilookame. Ani bilook mootiin godhallee ni malee. Ay nama bilookamuu qabu hin bilookaan. Nama sadii bilooke isaan warra na jibban. Wayyo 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 wayyo. Raftee jirta ammaati. Waan akka godhu wallaalee. Raftee jirta? Ani moo. Yaa rafeetiin jira. Maaliif na gaafatte? Maaliif na gaafatte na gaafi? Dhaggeetoo wayyoo wayyoo jettee jennaan si gaafadhe bara. Oowwa bar oowwa. Waa jira? Kilasii miti. As qorri nu shamaxxaxee achi nama. Yaa Finfinneen hin qabbanuuti bara. Wayyoo wayyoo. Qorrumatu nu furdisee bara. Qorri dammoo nama furdisa. Natti fakkaate kaa akkuma nutti godhu kanaaf furdachuu hin qabnu ture. Bishaanuu akka qorru basuma. Qoy mucaa du'ee gale tokko kun hooseen mee? Du'ee maakishaa mucaa sana argattee rabbirraa sun akkaawuntii mataa isaa bananiif ikkoo. Arra dhageetiin jira garuu barreesseef hin deebisu obboleessa isaa tokkoofis barreesseen jira. Asaafaan barreesseenu. Keetuma moo sobuun jedhee garuu hin deebisu. Ee, koomentiin isaa wanni keessaan cufatee jira. Lakki banaadha. Thank you, thank you, General. Hin bareeda argitee mucaan. Wayyoo, ani otuma maakushaa garuu wancii deemuu amma otoon Itoophiyaa keessan bahe. Deemuu barbaadda? Ee, rabbirraa yoo wal barsiise nan deema. Rabbirraan achuma jira yoo dhayxee ni argatan. Kophaa kiyya maalitti hin beekareen achi nama yoo naa gooteen deema malee. Okay, nama rabbirraa ilaaluu barbaaddeeti? Rabbirraas nan laala, wanciis laaluu nan barbaada. Ayyee, nama sii godha, rakkoon hin jiru. Nama siif hin godha, rakkoon hin jiru. Wayitaayi. Ee, guyyaa 2 siif hin ga'u? Nagaa guyyuma tokko bakka guyyaa har'a dhaqee boru achoolee iftaan deebi'a. Ish. Maakuu galataami. Eeta wancii deemuu nan dharraa ture garuu bakka nama wajjin deemuu fa'aa hin qaqqabu ture, amma wancii deemuudhaa ka'e. Mucichi koo bakka daasfooruma addaa tokko go'anii bar uffata fa'aa bituu fi caamma fa'aa bibbitanii fi babbareechanii. Ashti lawwaa. Uumamni isaatumti immoo bakka baay'uma bareeda. Lammata immoo bakka afaan Oromoo baay'ee haasaa. Waggaa sana maaliifaan gaafatan mana difrinnatii malee afaan Oromoo itti haasaa. Afaan Oromoo danda'a bara sirriitti, afaan Amaariffaan danda'u. Sabboonaadha dammoo. Bakka ofiin boontuu mucattiiti namatti tolti qishuudha qomaa fi. Waggaa dura miidiyaa kanarra faa fidan biciqiruu akka turte guddatte amma garuu. Osoo naa kan maal qabame amma. Farda ishii lafa gootu bakka wii das namatti daa'imattiin baay'uma namatti tolte. Hayi, nurra ajjeesan dubartii mucaa ganaa osoo hin guddatiin akkatti irratti rarra'ani. Rabbirraa koo jedhanii itti rarra'u bar. Nuu itti rarra'anii kan wajjin dhalanne amma isaan deemanii itti rarra'a isheen hin qabu. Hayi, kana qawween keessa dabarfatan. Ati rabbirrumaa hammachuuf hin deemanaan jee haa winci ilaaluuf miti. Lakki, winci ilaaluun deema geetan. Wincuma ilaaluun deema. Maali rabbirraan Finfinnee irraa kiiloomeetira meeqa isaa? Ambo miti guys, eessa jira? Wanciin Ambo miti. Ilaala asiin ilaalaa qome. Wanci kiiloomeetira meeqa mee? Wanciin Finfinnee irraa kiiloomeetira meeqa fakkaata? Allaa Kumar je'ee jira bari'ee bakka. 150, 150. 150. 150 asii amma kuyyuu jechuudha. Biiftuu akkam jennaa jirra. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam Maakush Biiftuu naga qabdani? Akkam jirtu Naga bareedduu qabna koo nagaadha. alhamdulillah. Alhamdulillah. Baga nagaya taatan. Galatoomii bareedduu. Maakush nama qashtii yeroo yoo kana galchimee galuu feetee amma taran qabu. Si dubbisuu feetee qabu. Ashiitaa kayyoo ashiitaa ooro. Lakkoofsa tokko barreeffadhu sin agarree. Jala jirti. Ashiitaa lakkoofsa tokko Dhiira moo barreeffadhu. dubara? Dubara lakki. Amma akkush rafuun ture faamiliin gisin kee sarpiraayis na godha wallahi. Rafuun ture gisin lafarraa ka'u viidiyoo giseen arge. Yeroo turte mee siif Oromiyaan hin jirtanii. Oromiyaan hin jirtu. Ana rafuun ture giseen lafarraa ka'u viidiyoo giseen arge fufu sarpiraayisiin ta'e dhugaa keeti caalaa kaarraatiin sarpiraayis ta'e maali. Wayita sunuu wayitaati miliyoona galtu nu bira halkan gara deebi'e karaa halkan leelii deemee jira beektaa. Achi turee waan hin rafeef rafuun ture. Amma giseen ka'u Assalamu alaikum sarpiraayisiin ta'e. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa fayyaadhaa jirta Maakush Teenyaqaali. Nagaa wal alhamdulillah jira.